rakkootti rakkoodha dhaliis naman. Akka maalitti? Maali ati immoo nageessuu? Koi anati iyyaa jira moo sintu iyyaa jira? Akka rakkootti rakkoodha dhaliisii jedha. Leekaa kuni nama qaanessa bakka dhaliisi. Nama qaanessa iyyuudha. Eeyuutu? Dubbiin kee kun. Nama qaanessa miti? Yes yaa qaanessa. baay'eetti nama qaanessa ka. Garuu immoo hin bahu. Maali? Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos waggaa hedduu sammuu irratti hojjetamtee kan jirtu akka namni hin yaanne akka namni hin karoorsine daf danda'aniin dhaabbatan dafa ibidda roobee irra gadi bu'u ibidda bara baay'ee shawwadeera kan jedhu sammuu isaarra irratti hojjetamee kan jiru akka isaan hin yaanne akka hafuura dinizaazee rifeensa mataarra jiru maqaa gooftaa Yesuus hin bahu danda'aniin dhaabbatanii. Idda duuba dhufe kan sammuu qabu bare akaakayyuurra abbaarra ilmootti dhufaa jirra nuti. Ergaasii qaba. Wanti zariidhaan sitti dhufee si duukaa deemu har'a hin caata. Zarii lakkaa'ee kan dhufe humna maqaa Yesuusiin daangaatti godheeraan. Meen Waaqayyo daangaatti godheera jedha. Raajaa ofirratti Waaqayyo daangaatti godheera jedha. Waaqayyo daangaatti godheera jedha. Yoo barbaade qomoo lakkaa'ee kan deemu hiyyoomsee kan bare maraachee kan bare ajjeesee kan bare amma Waaqayyo daangaatti kaa'eera. Waaqayyo daangaatti kaa'eera. Nama amiin jedhee haa ta'u. Qomoo lakkooftusi. Qomoo lakkoofna. Haaluma banne qabamne. Inuma qabne kaanuma qabne. Abbaan ajjeemne. Maatii qabne itti tamanna. Waan nuti baay'ee dhawuun qabamne. Immaraachin arriban kenninuuf boqonnaa dhoowwina. Yaaddessina yaaduutti baay'ifna. Nuti idda dhalootaati. Abbaa irraa kan qabnedha. Abbaa ajjeefnerra qabnee tajjeefne abbaa. Nuti baay'eedha. Abbaa irraa darbine ilmootti darbaa jirra. Hafuura abbaa qabnee ajjeefnedha. Guyyaa malee karaa dambifne abbaa ishii qabne. Hakolkaas sabanana guyyaa malee karaatti kan sukutu sirraa rukuteeraan. Maqaa Yesuusiin rukuteeraan. Sagantaa kana hordofaa kan jirtan guyyaa malee karaatti sinkutu maqaa Yesuusiin rukuteeraan. Maaloo ameen. Ameen. Qoy guyyaa malee nama jeesuusi. Guyyaa malee hambifne abbaa kootti galgalaa ganama.
Ishiyyuu itti dabalna jenneeti nuti. Guyyaa malee baafne qaas goone karaatti hambifne. Bakka inni baadha nama beekamaadha ture. Qaamneet ilaa bitaa mirgaan reenfasaa galchine lafa yaabee reenfisaa gale. Ishii kanallee akkasuma goonanne yaanna nuu ta'uu dide garuu. Diina keetii ta'uu dideera. Imbanne qabne irra sammuushi irriban kenninuuf. Maal si wayyama? Maal si wayya? Nan deema. Garamitti deemta? Nan qabamne baay'eedha nuti. Nuti baay'eedha deemna. Koy sammuu dhalootaa maal gootu sin? Itti taphannan jaanjessina. Akka dhaloonni maal hin taane? Akka hin milkoofne. Ishii. Akka galma hin geenye. Ishii. Ishii barattu. Ishii. Akka barattee galma hin geenye. Ishii. Ishii hojjettu. Ishii. Akka hojjettee galma hin geenye. Ishii. Hin qabne hin cabarbarra. Daangaatti baay'ifna. Daangaa maal gootu? Daangaa milkaa'inaa jala balleessina. Dhaloota jala? Isin afura maaliiti? Baay'eedha. Kallattii garaagaraan hojjenna nuti. Dubbadhu afura maali beeti? Afura xonqola. Tokko. Afura digimti. Ishii. Bakka afura budaa. Ishii. Afura jawwee. Ishii. Kallattii garaagaraan hojjenna. Ishii. Hin hojjenna. Biyya kamirra teessanii hojjettu? Biyya kamirra? Kallattii garagaraa biyya nuti hin dhufne hin jiru. Biyya kamirraa ergamtu? Muka xurrii. Tokko. Muka xurrii. Ishii. Olonkoomii. Lama. Addis Alamii. Nuu gamteetta. Maal isin godhe? Nuu gamteetta. Maal isin godhe? Hin diigda kaa hojii keenya. Ana moo Yesuutu diige? Eenyu diige? Eenyu Eenyu kan diigu? Eenyu maqaan isaa? Yesuus. Katkootani kuttu? Karaa argannaan hin dhiifnu nuti. Jara kana hin dandeessaa warra kana kutu? Hin danda'u kunoo dadhabnaan hin qabame. Gizee sadii iyyiitii lafa rukuteessaa bahe. Sagalee guddaan. No, sagalee guddaadhaan. Tokko. Lafaan rukutii gara bittaa deem. Maal godhu? Namaracha. Ishii. Sammuu ishii joonjistee biyyaa baasa. Sammuu ishee maal goote? Nan joonjiste. Ishee eebba ishee hoo? Naqqabe kaa. Akkaseen maal hin taane? Akka ishiin hin kadhanne hidheet. Akka hin kadhanne? Joonjisteen ishii qabe sammuu ishee. Joonjisteen sammuu ishiine. Akka ishii waan tokko yaadde. Gizee sadii immoo karoora isheen karoorfatte jalaa rukuttan. Kadhannaa ishirra qabnee. Ishii. Irribatti buufnee dadhabsiifnee ishii raffifnee gaa. Isheen nama guddaa taati qaama. Mul'ata guddaa qabdi. Ishii. Kadhattiirre. Gizee sadii mul'ata ishee gadhiisi iyyi gara bitaa deemi. Daafi maqaa ishee. Tokko. Lafaa rukuteessaa deem. Gara biddaatti chaawo. Kottu. Afura maraatummaa iyyi keessaa wayida. Dafuu jedhe. Nama jeesayeen halkanedha. Yoo majjeesuudhaaf. Nam fannisareenaan halkanedha. Wadaroodhaaf nanan zaqqii turree isaatti baasenan. Wadaroo maal goote? Nam fannisareenaan. Ergaan sii qaba. Finyoo wayin wadaroon sii qophaa'e diina keetiif ta'a. Diina keetiif ta'a. Akka nu facceessu barbaaddaa? Maal sii godhe yoo facceesse? Jiraachuu isaan barbaaddu? Maalaan jiraachi? Maaliif koyi? Gaaddiduu isaanii na bukkeetti dhaabbana malee silaalaa yaattuu nan katereenan. Maaloo? Isaan maa kan akkattan kottee naree gommaa meeqa jalaan fide? Waan meeqa jalaa fidde? Gommaa jalaan kata'een nan dadhabe kaa. Gommaa maali jedhu? Halkanan kaasee. Silaa lubbuun baatareenan. Ishii. Lubbuun baatareenan. Ishii. Amma moo sattan dandaare. Eenyu si qabe har'a?
Naqabe harki waaqa. Sagalee guddaadhaan humna dhiiga Yesuus ni geessa. Baay'ee tokko lama isa dhumaa lama dhuguutti keessaa deemi. Gooftaadhaaf galata gara biddaa. Na ilaali. Na ilaali. Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Najjeesa. Eh? Najjeesa. Akka inni maal ta'u? Nan baraacha. Ishi. Akka inni jiraatu barbaadu. Maaliifi? Maaliifi? Hin ta'u. Hin guddata inni hin ta'u. Sagalee guddaadhaan nan jiraata jedha. Hin guddata? Hin guddata inni waan guguddaa yaada na faarfadha jedhan ta'u nu immoo karoora isaa harkaa balleessina. Oo kadhannaa kadhate faarfannaa waan faarfadha yooma faarfadha jedha maaloo kanaafuu eebba isaa nyaanna. Ati afura maaliiti? Digimti. Digimti. Eessarratti dagamtan? Eessarratti? Eessarratti? Eessa? Walakkumii. Nama si biraatiin Waaqayyo waan guddaa sirraa kukkufisa jedhiin. Sirraa lafaan naadiin. Siin garuu siin galodiin. Amma siifa galodiin. Arba ol kaasaa qaba. Ibiddatti qabsiiseera. Magaalaa sana keessa xaragee baaseera. Maqaa Yesuusin xaragee baaseera. Ibiddatti qabsiiseera. Gizee sadii iyyiitii afuri jawwee kun keessaa bayyadani. Tokko lama sarba kana biddaa. Kibiri gabaa. Kota sikajas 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 harol kasa. Yesus jedha. Jedha nafaati. Yesus. Nu qabeera jedha. Nu qabeera. Wal duukaa iyyaa keessaa ba'a. Sagalee guddaadhaan. Tokko lama. Maalo. Eenyu? Hati makiinaa sii galabbadha jennee karoorsineet. Makiinaa moo? Waan hundan dubbatinii nuti makiinaa siin galabbachiisne. Maa nama guddaati. Eessa koo nama gubaa? Ati nama gubinii makiinaa siin galabbanneet. Yeroo dheengaddaa tilfata deemtu. Waaqatu si baase malee. Makiinaa siin galabbanneet. Kan hojjettanii? Eeyyee. Maal dhiistanii ree? Bakka kee immoo bajaajii galabbanne. Bajaajii galabbatame sana bakka galabbattanii isin? Malo. Maalimoo bajaajii biraa immoo maali qabdu? Ati nun gubini nuti silaa jireenya ishii qabnee jirra. Wacini mee bajaajii immoo maal isin godhe? Bajaajii kaleessa dura dabarsiteeti gilbit ishii goone. Gilbit? Nama dinqaa. Waaqatu sabaase malee ishii yoo ajjeesine tolle. Maaloo istii gallakkisaamee amma bakka ta'e geessinaa. Eenyuun? Deemi kaashi gallakkisaa deemi. Yoo dandeesse. Deemi. Deemuudhaa miti. Deemi kaa. Beenu. Hin deemtu. Waliin gallu. Maanati moo? Maan? Lakki nuriiti. Hin baatu? Hin baanu. Hin baatu? Hin baanu. Hin baatu? Nuriisi hin baanu. Hin baatu? Nuriisi. Maali? Idaan irraa qabda moo? Eeyyee. Lakki nuriisi. Hin baatu? Hin baanu nuriisi. Maaltu si garrame? Nuriisi. Isumati hin bootu hin nagarrame. Hin baatu miti? Hin baawwee. Ganaa waan baay'een karoora qaba. Hin baatu ati qoy? Ganaan karoora qaba. Sidii baakottu. Lakki karoora hin qaba ganaa. Hin baatu? Ganaa dhaadhaa dhashiisa ajjeesa. Qoy hin baatu? Hin baawwee. Hin baatu? Hin baawuu ganaan karoora qaba. Hin baatu? Maaloo nadiisi. Hin baatu? Ati jikkoodha. Ati
Tikkoodha. Maal jechuudha? Tikkoodhaati bakka. Didaa. Eeyyee. Isin garrame? Sabni kun immoo maal kolfu? Dhaame. Isti kolfaa sirriitti. Dhaa. Maali kaa kuni gudiidha. Maaltu nama garramee nama kofalchiisa. Hin ta'u kaa. Hin ta'u. Hin baatu qara. Hin ta'u. Sitti kolfaa jira garoon. Lakkii maala natti hin kolfin? Hin baatu. Natti hin kolfinee. Hin baatu. Hin ba'u. Gudiidha kun. Qoy hin baatu ati. Hin ba'u. Qaruma iyyuu keessaa hin baatu. Tolle kaa kuni nama qaanessa bakka na dhiisi. Nama qaanessa iyyuudha. Eeyyotu. Dubbiin kee kun. Nama qaanessa miti? Eeyyee si haa qaanessa. Baay'eetti nama qaanessa kaa. Garuu immoo hin ba'u. Maali? Ati garuu maaluma rakkattee? Yeroo hundumaa asuma dhaabattee iyyita. Maaluma rakkatte? Mee nan iyya jedha. Mee wuu jedha. Kan inni iyyin eenyutu iyyare? Qoy wayin si gaafadha. Anati iyya moo isintu iyyaa? Maaluma hin godhaa? Naa deebisi kaa. Maaloo akka rakkootti rakkoodha dhaliisi naman. Akka maalitti? Maali ati immoo nageessuu? Qoy anati iyyaa jira moo isintu iyyaa jira? Akka rakkootti rakkoodha na dhiisii jedha. Maaloodha akka maalitti? Bara namaan dhageessu nama si biraatiin Yesuus si bashannansiisaniin. Diina kee guggubeetu jedhiin. Si bashannansiisa jedhiin. Isa ati boorsutu ati kolfaa jirtaa mi jedhati. Qoy anati iyyaa jira moo isintu jedhee maraachaa jira. Abbaa sanatti miqa. Ati nuxunnaan malee yoom dubbannee nuti dura. Eenyu isin? Nuyi moo? Nuti immoo maqaa keenya baruu barbaadda. Eeyyee. Maala hin ta'u. Hin ta'u. Hin himta moo hin himtu? Hin himu. Kottu hin himta. Lakkii maaloo dhiisi. Sitti rifeera laakuroon. Maaloo dhiisi. Dabi. Dhiisi. Himi. Bitti keeyyuu nama gugguba. Himi. Sirraa si qeera. Nama kee hundumarraa biddi immoo baasi laay. Akkani bidda kanaan hin gubanne sitti nassisina. Itti nassisina hin jedhe. Qoy eenyu beesin? Eenyu beesin? Nuyi moo? Jalqabi. Dhiisi sarreen dubbannu. Dhufuure. Isa yoo dubbanne. Nan dhufa. Hidhaan mana isaanii jiru sinii qama. Tishii si fayyadi. Obboleetti ishii si fayyadi. Qoy dhufuure. Akka rakkootti rakkoodha. Dhiisi. Bakka. Amma hin himta moo nan dhufa? Maala na dhiisi. Ilaa dhufaan jira. Lakki dhufin hin dhufin. Ibiddi keenya kuma. Himi. Afura maaliif beesin? Nuyi moo? Hafuura xonqolaati. Gaddigi dhufaan jira ta'uu baannaan. Hafuura hinaaffaati. Afura maali? Hafuura xonqolaa. Hafuura hinaaffaa. Kan biraa'oo? Hafuura budaa. Kan biraa'oo? Hafuura seexanaa. Kan biraa'oo? Hin jiru bakka. Hin jiru kana caalaan moo maal baruu barbaaddaree laata? Inni tokko hafeera. Hin hafe. Maal inni moo laata? Hafuura daa'imoota fixu. Maaloo san dubbatin. Mucaa ishee yoo harkaa fudhachuuf deemna isa hoo ta'e immoo. Maaloo kaa oona nasiibee. Hin baatamuun baatu. Yoo nasiibee haati ishee ni kamtii hin ta'u. Hin baatamuun baatu. Hin baatu? Dhufuure. Lakkiin dhufiin maaloo wajjin irraa deemu. Tokko. Harka ol kaasaa ibiddi waaqayyo isin irra bu'u.